fakkeenyaaf tulluu diimtuu, boolee arraabsaa lidataa, buufata poolisii xaafoo, gofaa, qacanee manan ka jedhu ture booda muddee 21 bara 2023 lakkoofsi kun ammas ol ka'ee kanneen jaatama ta'an hidhamanii akka jiran mirkaneeffanneerra jedhan. maallaqa baaseen bahee kajedhu namni yaada kenne ka jalqabaa haalli qabiinsa mana hidhaa sana keessa gaariin turre jedha. hidhamtoonni waraqaa eenyummaan qabaanne gara digdamaa ta'an garuu gara mana hidhaa biraatti geeffamaniiru jedhe dhimma kanarratti sagalee ameerikaaf yaada kan kenne gudaantota keessaa namni tokko gudaantota bakka adda addaatti hidhaman akka gaafatuuf buufataalee poolisii nafaasal laaftoof saaris addis safar jedhamu keessatti hidhamtoota hedduu arguusaa dubbata hidhamtoonni kun gadhiifamuudhaaf maallaqa hedduu gaafatamu jechuudhaan illee himataniiru. hanga qarshii kuma digdama ka gafata manille akata ibse jira itti gaafatamtuun koomishina mirga namoomaa moma etiopia masqala gama isaaniin masanin walfakkaatu akka isaan dhaqqabe dubbatu be dubatu ukna ganyu sidetenyochim cimir no le sirat yetedaregu yallut alagba bi honu siratoch sidaregu bakatto to be kannan kenna jiran hidhaa garmaleef malef saaxilaman immoo rakkoon nimmo rakkon tokumanni erun nu baqattoonni kun dararaa sirriin taaneef saaxilamu fakkeenyaaf maallaqa kaffalanii bahu eeruun amma dhaqqabe dhugaadha kajedhu akkuma jirutti ta'e 5,000 hanga 10,000 fi isaa olii kaffalanii bahaa jiru jedhan. godaantonni hidhaa keessa jiran waraqaa eenyummaa haaromsameef kan hin aaraanin kanneen qaban akkasumas kanneen waraqaa eenyummaa hin qabaanne akka ta'an kan ibsan daayireektarittiin hidhaa kana ilaalchisee tajaajila barbaachisaaf. tajaajila baqattootaaf baqaa deebii waliin mariin taasifamuu beeksisaniiru. Angwaatuun kun akka jedhanitti dhaabbanni mootummaa poolisii waliin mari'ate hidhamtoota waraqaa eenyummaa hin qabaanne ni gadhiisa garuu dhimma kooluu galtoota waraqaa eenyummaa hin qabaanne nan ilaallatu jechuusaa ibsaniiru. Mariin walfakkaataan poolisii waliin taasifamullee ibsanii jiran. Itoophiyaa sabaayi mirtoosh komishin yaa mirmaraa kifil halaafi poolis komishinaroochin. itti gaafatamaan koomishina mirga namoomaa itiyoophiyaa kutaa hordoffiif qorannaa koomishinaroota poolisii waliin akka wal argan marii gaggeessameenis baqattoota galmaa'aniiru beekannaa qabu jedhaman gadhiisuuf waliigalteerra akka ga'ame baqattoonni hin galmoofne garuu biyya ofii ertiraatti deebisamu akka danda'an ibsaniiru kun immoo eegumsa baqattootaaf kanneen dahata gaafatan ilaalchise hedduu yaaddessaadhaa jedhan itti gaafatamtuun kun akka humnaan gara biyya hin barbaannetti deebisuun mirga sarbuu ta'uu ibsaniiru. mootummaan itiyoophiyaa waliigalteewwan sadarkaa addunyaa akka kabajuuf akkasumas baqattootaaf koolugaltoota galtoota akka eegalu gaafataniiru dhaabbilee poolisii federaalaaf finfinneerraa irraa deebiif yaada argachuuf carraa qin taasifame milkaa'uu dandeenye haa ta'u malee tajaajilli baqattootaaf baqaa deebii kan itiyoophiyaa dhimmichaaf yeroo dhiyootti deebii akka kennu akeekeera. kan sagaleen Ameerikaa quunname itti gaafatamaan hariiroo alaaf hawaasa kan dhaabbatichaa yaadaaf komii komishinichi dhiyeesse quba qabaachuu ibsuudhaan yeroo dhiyootti deebii qindoome kan kennu ta'uu beeksiseera.